magaalaan aduun ittiin dhinne Mataharaa bara 1920 kan hundeeffamte yommuu ta'u godina Shawaa Bahaa keessa tokkodha. Magaalaan Mataharaa magaalaa Adaamaarraa kiiloomeetira 99 fagaattee gara bahaa biyyatti geessu irratti argamti. Magaalattiin giddugala gabaaf mijaa'aa taate haaraa basaqaan faayamtee kan argamtudha. Magaalaan Mataharaa sababa hojii daldalaa sa'aatii 24 keessatti kan gaggeeffamu ta'uu ishiitirraa kan ka'e maqaa addaa magaalaa aduun ittiin dhinne jedhu argattee jirti. Aduun tun kan sa'aatii 24 boqonnaa malee waggaa guutuu itti fufuudha. Namni hunduu akkuma humna isaatiin kan ittiin hojjetee bu'aa irraa argatudha. Hojiiwwan misoomaa hojjetamaatti hawwattummaa magaalaa dabaluu fi magaalaa jireenyaaf toltu ijaaruun wal qabate hojiiwwan fakkeenyummaa qaban magaalaa kanatti hojjetamaa jira. Hojiiwwan misoomaa magaalaa Mataharaa keessatti xiyyeeffannaan hojjetamaa jiru keessa hojii ijaarsaa piroojeektii qarqara haaraa basaqaarraa ijaaramaa jiru isa tokkodha. Magaalaan Mataharaa giddugala gabaaf mijaa'aa taate haaraa basaqaan faayamtee kan argamtudha. Qilleensa mijataa fi uummata tokkummaa fi jaalalaan nageenya tikfachaa misoomaaf abdii qabaachuun keenya milkaa'inaa karooraa badhaadhina maatiif carraa guddaadha. Kanaaf kottaa waliin taanee magaalaa keenya hamisoomsinu jedhu kabajamoon kantiibaa magaalichaa obbo Addiisoo. Mataharaa misoomsuu barbaadan kottaa Mataharaan nagaa, Mataharaan jaalala, Mataharaan waan misoomaaf ta'uu danda'u kamiyyuu qabdi. Mataharaan bishaan guddaa iddoo biraatti argamne, bishaan qulqulluu bareedaa iddoo biraatti argamne qabdi. Kottaa waliin taanee magaalaa keenya magaalaa Mataharaa misoomsinu jenna. Xumura irratti magaalaan Mataharaan nageenya qabdi, nageenya wal qabatee shakkii tokko malee dhuftanii magaalaa keenya irratti misoomsitan qabeenyi isin asitti gadi dhangalaastan kun wabii kan isinii fudhannu ta'uusaa yookiin immoo wabii kan isinii taanu ta'uusaa garanumaan waamicha dabarsuun barbaada. Guddaa galatoomaa. Magaalaan Mataharaa magaalaa hawwata akka taatuu fi jireenya hawaasaaf magaalaa mijatuu gochuuf hojiilee misooma keessatti jalqabaman qindoomina hawaasaa fi tumsa mootummaatiin cimanii itti fufnaan guddinni magaalaa Mataharaa mirkanaa'uu danda'a.